Ashama akkam jirtu kanaan dura mata duree adda addaa irratti barnoota isinii qabadhee dhufeera. Waa'ee roobbii arranan kaasa. Kanaan dura waa'ee baarollee fi bugujii yookaan bugurii kan jedhamu kaaseen ture. Wantoonni kun egaa dhibee gogaadha. Mi'aarra immoo roobbii maaltu fida? Furmaanni isaa maali? Manatti maal goonee furmaata argachuu dandeenya kan jedhu akka armaan gadiitti haa ilaallu. Roobbiin dhibee irra keessa jechuunis superficial kan ta'e gogaa namaa hubuu fi kan fangasiin dhufudha. Harka, miila, mataa fi fuula namaan alatti gogaa qaama namaa keessaa bakka kamiyyuu miidhuu kan danda'udha. Haa ta'u malee darbee darbeerree fuula irratti illee yeroo itti mul'atu qaba yeroo baay'atu. Dhibeen kun mallattoo bifa geengoo ta'e kan waan qaama namaa irratti uumuuf ringi worm jedhamuunis ni beekama. Ringi worm kan inni jedhamuuf mallattoo uumurratti hundaa'uudhaanidha. Wanta ringi ta'e, wanta geengawaa ta'e uuma jechuudha qaama irratti. Mallattoo akkasii qaba akkuma suuratti argitan kan. Eenyutu carraa dhibee kanaan qabamuu olaanaa qaba? Nama akkamiitu dhibee kanaaf qabamuuf carraa olaanaa qaba kan jedhu yoo ilaalle, tokko dhibeen kun nama kamirrattiyyuu mul'achuu kan danda'uu fi umurii kamirrattis kan mul'atudha. Haa ta'u malee yeroo hedduu namoota haala qilleensa ho'aaf jiidhaa ta'e, hot and humid qilleensa akkasii keessa kanneen jiraatan, umurii daa'imummaa fi akkasumas immoo umurii dargaggummaa irratti baay'ata. Dabalataanis immoo namoota dhibeewwan ittisuu qaamaa hir'isan kanneen akka dhibee HIV, sukkaaraaf kan fakkaatu qaban irrattis hedduminaan mul'ata jechuudha dhibeen kun. Dabalataanis egaa baay'atanii bakka tokko jiraachuun, uffata nama dhibee kanaa qabu uffachuun, akkasumas immoo nama dhibee kana qabu waliin jiraachuun carraa kanaaf saaxilamuu ni dabala. Dhibeen kun namaa namatti darba waan ta'eef jechuudha. Dhibeen kun gosa fangasii Trichophyton fi Microsporum jedhamaniin kan dhufu ta'ee yeroo hedduu kan nama qabatu namaa namatti darbuudhaanidha. Kan daddarbus uffata waliin uffachuu, wal tuttuquu, qaama wal tuttuquu akkasumas immoo siree tokko irra rafuu, uffata gosa tokko uffatanii rafuu yookaan uffata wal jijjiiranii uffachuun namaa namatti dabarsa jechuudha. Haalli qilleensa ho'aaf jiidhaa fangasii kanaaf waan mijatuuf namoonni naannoo kana jiraatan dhibee kanaaf moor saaxilamoodha. Mallattoon dhibee kanaa inni guddaan akkuma dura jennee wanta mallattoo geengoo qabuu fi kan yeroo yeroon lakkoofsi isaa ta'es bal'inni isaas dabalaa deemu yookaan baay'achaa deemu akkasumas gidduun isaa addaataa deemudha. Sentraalii clear godha. Gidduun isaa addaataa, qarqarri isaa diimataa deema jechuudha. Jalqaba xiqqoo ta'ee babal'ataa kan deemudha mallattoo geengoo kan qabu ta'e. Akkasumas immoo darbee ijoollee fi namoota tokko tokko biratti amala nama ooksisuu qaba. Ogeessi fayyaa keemikaala KOH jedhamuun fayyadamuun gogaa irraa saamuda fuudhame maayikirooskooppiidhaan ilaaluudhaan fangasiin kan akka dhibee kana fide adda baasa jechuudha. Dhibeewwan gogaa garbiroorraa karaa kana adda baasu. Manumatti maal gochuudhaan yaaluu qabna? Yoo maal goone furmaata arganna manuma keenya teenyee waan mana keenya jiru keessaa kan jedhuu fi bishaaniif saamunaan sirriitti yeroo yeroon qulqulleessuu. Sirriitti qulqullina isaa eeguun hanga ta'e ni fooyyessa. Coconut oil wanti dibatamu kuni hanga ta'e ho'isuudhaan yeroo inni dhangala'aa ta'u guyyaatti si'a 2 yookaan si'a 3 dibachuu. Akkasumas immoo appil vinegar qomxaaxee appilii irraa hojjetame dibachuun furmaata ni fida jechuudha yeroo hedduu. Akkasumas immoo zayita muka shayii irraa hojjetame yookaan zayita muka shayii irraa qophaa'e dibachuunis manumatti kanaaf akka furmaataatti gargaaruu danda'a. Loomiin illee hanga ta'e gargaaruu danda'a yookaan hir'isuu danda'a jechuudha dhibee kana. Ittisuuf maal gochuu qabu? Tokko gogaa keenya haga danda'ametti qulqullinaa fi kan jiidhina hin qabne ta'uun gaariidha. Qulqullina gogaa keenyaa eeggachuu akkasumas immoo akka inni jiidhina hin qabaanne. Fangasiin kun jiidhina waan jaallatuuf qaama dhiqatanii booddee qaama gogsachuun barbaachisaadha jechuudha. Naannoo qilleensa ho'aa namni jiraatu uffata sasalphaa qilleensa galchuu danda'u uffachuun sirriitti qilleensa akka qaama isaa argatu qaamni isaa ho'uu hin qabu jechuudha. Qilleensa ho'aa keessa namni jiraatu uffata sasalphaa qilleensa galchu uffachuutu gaariidha. Uffataa fi ciisicha nama dhibee kana qabu waliin hanga isaan yaalamanitti taasisuu dhiisuu. Namni dhibee kana qabu uffata inni uffate hanga inni yaalamutti wal jijjiiranii uffachuu, siree tokko irra rafuu dhiisuu fi kan kana fakkaatan gochuun dhibee kana kan hin daddabarre taasisa jechuudha. Karaa yaala ammayyaadhaan immoo furmaanni jiru maadha? Dhibee kana kan balleessan yookaan kan fayyisan qorichoonni farra fangasii hedduutu jiru waan ta'eef ogeessi fayyaa tokkoo isaa isiniif barreessa. Darbees yoo kan baay'ee baay'atu ta'e qorichi liqimsaa dibannaa irra darbee hanga liqimsaa barbaachisuu mala waan ta'eef kanas egaa ogeessa fayyaa dhibee kana ilaaleetu murteessa.
Akka waliigalaatti waa'ee dhibee kana ilaalchisee waa'ee roobbii ilaalchisee barnoota ani qabadhee jiru kanumadha. Gaaffii qabaannaan koomentii jala naa ka'a. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Turtii gaarii.